Dura ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam mee maal faatu bara isaanii qunnameennaan rakkinni kun hiikamee kan jedhu waliin laaluun barbaachisa. Fakkeenyaaf, Bilaal ibnu Rabah, lammii biyya Itoophiyaa kan ta'e, sahabaatu Abu Zarr sahabaa jedhamu waliin wal lolan. Yeroo kana maal jedheeni? "Yaa ibna Sawdaa atusaawiinii" jedheen. Yaa mucaa intala qaallettii gurraattii sana, anaan wal qixxaattaayii jedhee dubbateen. Tokkoffaa, gurraacha jedhee bifa isaatiin tuqeen. Lammaffaa, anaan wal qixxaattaayii jedhee, ati anaan wal qixxaachuu hin dandeessuu kan jedhu ergaa qabu dabarse. Amma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam aaranii, akkamitti bifa isaatiin, haadha isaatiin akkanatti dubbattaa jedhanii, sahabaa akkanatti si keessa ejjennoo jaahiliyyaatu jira jedhani. Nama tokko bifa isaatiin gadi laaluun, xiqqeessanii laaluun ejjennoo jaahiliyyaa akka ta'e Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam himan. Kana qofa irratti hin dhaabbanne. Gara biraatiin maal jedhan? Bara sana jaahiliyyaa keessatti Araboonni bakka addaa qabu. Namni Araba hin taane sadarkaa gadi aanaa qabaa yaada jedhu, gadi aanaa qofatu hin ta'in, garba godhatanii bitanii gurguranii ittiin fayyadamu warra turan. Islaamni dhufee wal qixxeesse, Islaamni dhufee bilisa baase. Haala kanaan otuma waliin jiraatanuu wanni jaahiliyyaa irraa dhaalan sun yeroodhuma adda addaa karaatti ka'aa rakkisaa ture. Rasuulli kana hiikuudhaaf sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii dubbatan? "Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab." Hundi keessanuu Aadamirraa uumamtanii, Aadam immoo biyyoorraa uumamee jedha. Araba kan ta'e Araba kan hin taane hin caaluu. Adiin gurraacha irra hin caalu, gurraachi adii irra hin caalu jedhanii walqixxummaa ilma namaa ifaan ifatti kaa'an. Kanarrattis hin dhaabbanne. Waan gosummaa hawaasa keessatti fidee walitti buusu tokko tokkoon irratti dubbatanii sirreessuudhaaf yaalaniiru Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo kana ilaalle, tokko, saba namaa ol fuudhanii xiqqeessuun, maqaa sabni sun hin jaallanneen waamuun, anatu caala jedhanii wal dorgomuun kun hundinuu Rabbiin biratti akka dhowwaa ta'e ka'anii jiru. Rabbis Quraana keessatti adda adda kan isin baase, sabaaf sablammoota kan isin godhe, "lita'aarafuu" jedhe. Akkuma inni jedhetti akka wal bartanuudhaaf jedhe. Wal barreeoo garuu Rabbiin biratti eenyu caalaa gaaffiin jedhu hawaasa keessatti uumamuu waan danda'u, "Inna akramakum indallaahi atqaakum." Isin keessaa Rabbiin biratti bakka namni qabu nama dhugaadhaan Rabbiin sodaatu, nama taqwaa qabuu jedhu. Amma al tokko tokko nama keessatti maaltu argama? Haala adda addaarraan namni waa'ee eenyummaa ofii barachuunsaa waan jiru. Ani eenyunni jedhe of gaafachuun waan jiru. Rabbiin saba adda addaarraa uumuunsaa waan ajaa'iba ta'uusaa, raajii Rabbii irraa ta'uus hubannee jira. Haa ta'u malee, mee akkasii dhaabbattanii yaadan immoo kallattii biraatiinan isinitti fida. Gaafa Nabi Aadam alayhi salaam lafarra jiranu, saba wanni jedhamu, sabaaf sablammoota amma wanni jennu, sanyii wanni jennu hin jiru gaafa Aadam. Aadamumarraayyuu tokko jedhee jalqaba. Babal'atee amma addunyaa irratti afaan 7500 gahee jira kan jiru. Gaafa Adam tokko ture, amma 7500 irra gahee argama. Ilmi namaas biliyoona 7.5 gahee gara 8tti deemaa jira. Yeroo duraa Adam qofa ture. Aadamirraa Rabbiin Hawwaa baase, Hawwaaf Aadamirraa ijoolleen argamanii, ijoolleen jaraa ijoollee horatanii, ijoolleen ijoollee jaraa ijoollee horatanii, haala kanaan deemaa dhufanii sanyii wanni jedhamu kun baay'ataa dhufe. Akka sanyii duraatti yoo laalle, ilmi namaa hundinuu Aadamirraa argame, zurriyyati Aadami hundinuu. Garuu yeroo as fagaataa dhufnu sanyiin adda addaa karaatti dhufa. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti gara bakka 15 irratti zurriyyati Ibraahim, zurriyyati Nuh, zurriyyati ebaluu jedhe akka dubbatutti, sanyiin ebaluu, sanyiin ebaluu kan jedhamu hedduun argamaa dhufe jechuudha. Dhumarratti yoo deebine, addunyaarra namni jiru hundinuu sanyiin isaa tokko. Garuu as ala dhihaataa gara qiyaamaa deemnu karaa irratti sanyiin adda addaa argamaa deema. Fakkeenyaan isinii kenna. An Ahmaddiin Jabaliin jedhama. Yoonaan ijoollee afur horadhe, ijoollee afur dhiira jechuudha. Ijoollee afur dhiira yoonan qabaadhe. Ijoolleen afran koo dhalatanii guddatanii ijoollee afur tokko tokkoon jara argachuudhaaf waggaa 40 fudhata jennee yoo tilmaamne, waggaa 40 kanatti namni tokko dhalate, haadha manaa fuudhee, ijoollee afur argate jechuun waggaa 40 fudhata jenne, jiilii 10, dhaloota 10 yoo achi lakkoofne walumatti 400 ta'a, waggaa 400. An mucaa ijoollee afur argadhe, ijoolleen koos tokko tokkoon jara afur argatanii, ijoolleen koo irraa warri dhalataniis ijoolleen ijoollee kooti tokko tokkoon jara ijoollee afur afur argatan. Ammas jararraa kan dhalatan tokko tokkoon jara ijoollee afur argatan. Waggaa 400 keessa anarraa warri dhalatan, bara tokko warri jiraatan 1,048,000 ta'u. Ala sana nu warra sanyii Ahmaddiin Jabalii jedhanii yoo humna godhatanii nu saba Ahmaddiin Jabal jedhanii gara sabaatti ol fudhatu, yommuu xiqqoo ta'anii nu sanyii isaati jedhanii na himatu. Har'a saba jedhamee wanni uumame, sanyii jedhamee kan uumame hundinuu haala kanaan. Fakkeenyaaf, afaan Oromoo warri dubbattan, nu Oromoodha jettanii warri amantan, Oromoo jennee kan waamaaru maqaa namaati. Miti? Oromoo jedhamee namichi waamame ijoollee argate, ebaluuf ebaluu argate, ebaluuf ebaluun kanarraa arganne jennee ala lakka haa deemnu, namichi Oromoo ta'uusaa hundi keenyayyuu nama ta'uusaa hubanneerra. Wanni sanyii jedhamee lakkaa'ama addunyaarra jiru hundinuu maqaa namaa ta'uusaas hubadhaa, nama. Akkuman sila sanyii Ahmaddiin Jabal jedhame, namichi Oromoo jedhamu baranni jiraate, innis akkuma akkan koo nama argate, ijoollee horate, achiin booda baay'atanii naan ijoollee Oromoo jedhan. Garuu namichi Oromoo kun sabni isaa Oromoo miti. Isin galeera. Sirriitti addaniittu, namichi Oromoo jedhamee nu amma saba keenya jedharu inni Oromoon turre. Maaliif? Innumtuu saba bira. Amma Ibraahimin fudhanna, Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim alayhi salaam Araba turani? Araban turre. Maal turan? Kaldaaniyyaa. Generally Ajam, Akaadiyaan afaan jedhamu jira. Nama biyya Iraaqii, garuu Araban ture. Ibraahim ijoollee lama argatan. Ismaa'iliif Ishaaqiin argatan. Amma Ismaa'ilis Araban turre. Maaliif? Ilmaan Ibraahim miti? Ibraahim ijoollee lama argatanii, tokko Ismaa'il, tokko Ishaaq jedhame. Ibraahim sabni isaanii Araban turre. Ibraahim irraa kan dhalate Ishaaq ijoollee horate, ijoollee isaa keessa tokko Yaaqub. Yaaqub ammas ijoollee 12 argatanii, Yaaqubtu maqaan isaanii kaan Israa'el jedhamee moggaafame. Yaaqub Israa'el jedhamee ala moggaafamu, ijoolleen Yaaqub Bani Israa'el jedhaman. Bani Israa'el kan jedhame yeroo duraatti ijoollee lama 12n. Yaaqoob irraa dhalatan turan. Booda ala takka deemaa ture, ijoolleen ijoollee isaanii itti dabalaman. Ammas ijoolleen ijoollee isaanii itti dabalaman. Seenaa biyya naannoo Filisxeem irraa gara Misraa yeroo deemanuu Yaaqoob seenaa sana ni yaadattu. Amma nama 70 ta'anii seenani. Seenaa waa'ee Fir'aun irratti keessattuu Baayibilii irra seenaan kun jira. Nama 70 ta'anii seenanii waggaa 431n booda bilisummaadhaan uummanni Bani Israa'el Gibxiidha, biyya Misraatti yeroo bahanu nama 70 kan turan boodarra gara nama 600,000f wayii, gara 700,000 ta'an. Dura ala seenanu 70 turan. Amma Ibraahim Araban turre jenneerra. Ismaa'iilis Araban turre. Garuu booda Ismaa'eel Araba ta'anii miti. Arab musta'arab Arabatti seenanii, Araba wal fuudhanii, afaan jaraa baranii, Araba jedhamanii sanyii Arabaa keessa seenanii. Yaaquubin yoo fudhanne, bara Nabi Ibraahim ummanni Bani Israa'el jedhamu hin jiru. Maaliif hin jirre? Siichi Israa'eluu kan Israa'el jedhaman Yaaqoob. Yaaqoob ijoollee hin arganne. Haadha manaan fuune. Isaanuu booda dhufani. Amma bara Nabi Ibraahim ummanni Bani Israa'el jedhamu hin jiru jechuudha. Isinii galee? Achi yoo deebine, ummanni amma addunyaarra jiru, Itoophiyaas ta'e addunyaarra jiru, amma kan jiru waggaa 2000-3000 sabni caalu hin jiru. Kan barbaaddan fudhaa. Oromoo fudhaa, Araba fudhaa, maal fudhaa, hin jiran. Yoo jiraatan illee haala amma jiranuun hin jiran. Nu Kuushirraa argamne, kaan Seemirraa argame jedhamee achi butamee waggaa kumaan manaa jedhamaara malee, bara kana bara 4000n dura, 2000n dura, 3000n dura sabni ebaluu jedhamu bakka kana jira jedhamee kan beekamu saba muraasa. Akkuma sila jenneen, sabni hin uumama, hin ballataa. An har'a Oromoodhan jedha. Akkuma sila jenne, waggaa 400n booda ijoolleen koo nu saba Ahmaddiin jedhu. Ahmaddiin garuu Oromoo ture. Har'atti. Bor garuu waa biraa himatuudhaaf deemaaru jarri immoo. Sadarkaa sanyummaa sanyii jedhamee jiru, sadarkaa gad aanaa kan jiru kun ol ka'a. Kaan immoo hin bada. Amma waa lama adda baaftanii akka laaltan hin barbaada. Tokko race kan jedhamu, sanyii. Sanyii kan jedhamu genealogy, namni tokko eenyurraa dhalatee jedhamee akka lakkaa'aa deemnuun waan dhufu. Mee abbaa meeqa lakkooffatta jennaan, ani ebaluurraan dhaladhe, ebaluun ebaluurraa dhalate, ebaluun ebaluurraa dhalate jedhamaa wanni lakkaahamaa deemu kallattii race, zurriyyaan ebaluuti jedhamee kan deemamu kun race jedhama. Ethnicityn Amaariffaadhaan ብሔርተኝነት jedhama. Oromiffaadhaan exactly sabboonummaan bakka bu'a. Maaltu bakka bu'a? Sanyummaa jennu? Saba jennush. Wanni gosa yookaan saba jennu kun maaltu race kan jennuun maaltu garaagarummaa qaba jennee yoo ilaalle, garaagarummaa guddaa qaba. Fakkeenyaaf, namni tokko ijoollee argate. Ijoolleen kun geessinee Oromoo turte. Maqaleetti guddifne. Afaan Tigraay barte. Har'aan booda ani uummata Tigraay jettee afaan Tigraay haasofte. Uummata Oromoo keessatti sabni hedduun moggaasaadhaan guddifachaadhaan har'aan booda Oromoodha jedhamee Oromoo ta'ee, afaan fudhate, aadaa isaa fudhate, an Oromoodha jedhee fufaa. Yoo achi lakkoofne, bakka wayii irratti jalqabe Oromummaan kun. Gara biraatiinis yoo ilaalle, Political influence gochuudhaan, humna qabaachuudhaan namni tokko sanyiin isaa hin jijjiiramu. Sanyiin namichi Adam irraa dhalateedha, Adam irraa dhalate. Ibraahim irraa dhufe, Ibraahim irraa dhufe. Afaana jijjiiramu malee eenyu irraa dhalateen waan jijjiiramu miti. Haa ta'u malee, amma wanni sabummaa jedhamee, saba jedhamee dubbatamaaru tokko afaan tokko dubbachuurraan. Lammaffaa, seenaa wal fakkaatu waliin qabna. Sadaffaa, identity, common identity, eenyummaa irratti walii gallu qabnaa kan jedhu irratti ijaarame. Namni tokko Amaara yookaan Oromoo yookaan Araba yookaan saba tokko ta'uudhaan garuu sanyiin jara adda adda. Sanyii tokko miti. Maaliif? Ibraahim alayhi salaam afaan biraa dubbata, saba biraa irraa ta'a, ijoolleen isaanii saba biraa keessa seenan. Garuu ijoolleen isaanii warri karaa Arabaatiin lakkaawwatus, warri karaa Israa'eliitiin afaan Yahudaatiin lakkaawwatus, mee genealogy keessa lakkaa'aa yoo jenne, lammanuu Ibraahimumatti seenanii keessa bahu. Karaa tokkotti irratti deemuun waan hin oolle. Saba wanni jedhamu garuu hin uumama, hin bada, humna godhannaan kan biraa dhaala, gaafa dadhabe kan biraatiin dhaalama, haala kanaan waan jijjiiramaa deemu. Amma ummanni afaan tokko dubbatu yoo wal bira qabne ilaalle, purely 100% sabni biraa itti makanne kan jedhamu hin jiru. Itoophiyaa keessatti nama hedduutu Oromized ta'e. Mootummaa hedduutu ture, saba hedduutu ture, jararraa fuuchuudhaan, walitti deemuudhaan booda Oromoo ta'anii kan badan hedduu jiru. Nama hedduutu Amharized ta'e. Haala kanaan Araba yoo dhuftan, fakkeenyaaf uummata Gibxii fudhaa. Uummanni Gibxi gaafa ergamaan Rabbii Rasuul sallallahu alaihi wasallam ergamanu Araban turre. Hin turre Araba. Maal turan? Uummata Coptic turan. Uummata afaan Qibxii dubbatu. Har'a garuu hundinuu Araba jedhanii jiraataa jiru. Uummanni kun akka jiruun biyya keessaa baafame, sanyiin Araba ta'e achitti hin dabalamne. Ummatuma sanatu identity isaa jijjiirrate. Achi immoo Islaamaan dura yoo fagaattan, ummatuma kanatti Roomaan Empire jala ture. Ummata Roomaa ofiin jedhaa ture. Ummata Giriikii ofiin jedhaa ture. Haala kanatti ummatumti akkuma jirutti ta'e afaan isaa jijjiiramuu danda'a, aadaan isaa jijjiiramuu danda'a, identityn isaa jijjiiramuu danda'a. Waan siyaasni jijjiiruu danda'u. Otuu amma mootummaan amma jiru federaalizimiin otuu dhufuu baate, waggaa 100n booda yookaan waggaa 200n booda Oromoon Arsiin qobaatti saba tokko ta'a. Jimmi qobaatti saba tokko ta'a. Haala sanaan deemuu danda'a yoo haala linguistic ilaalle. Humni wayii dhufee walitti yoo qabe hamma ta'e tursiisuu danda'a. Kanaasuma irratti dhaabne, wanni saba jedhamu hundinuu addunyaa irratti hamma jiranutti yawmal qiyaamaa kan itti fufuu hin jiru. Qiyaamaa ala deemnu hundinuu hin bada. Utuma qiyaamaan gahin tokko badaa, tokko bakka gadhiisaa deema. Garuu uummanni sun badee miti. Naannoo Jimmaa yoo dhaqxan uummata Booshaa jedhamu ture. Akaakayyuu Abbaa Jifaar, Abbaa Boqaatu heerumaan walitti fuudhanii mootummaa jaraas uummata jaraas Oromummaatti deebisanii. Uummanni kun eessa deeme jennaan, ajjeefamanii hin dhumne. Har'aan booda Oromoodha jedhamanii Oromoo ta'an. Bakka hedduu irratti wanni akkanaa naturally ilmi namaa haala kanaan dhufu. Sabni kamuu gara kamiinuu yoo deemtanii, gara kamiinuu hundinuu sanyiin jara Aadam jala seena. Karaa biraatiin uummanni dhufe hin jiru. Isinii galee? An akkana jedhee waanan himadhu kanatu jijjiiramaara malee addunyaarra namni dhabamaa hin jiru. Inuma jiraata, inuma fuudhaa, inuma ijoollee argata, inuma du'a. Har'a akkuma sila isiniin jedhe hundinuu sanyii adda addaa himataa. Namoonni nu lakkoofnu kun hundinuu achi lakka haa ala deemnu nama ta'uu jaraa hubanneerra, maqaa namaa ta'uu hubanneerra. Namichi dura Oromoo jedhamee, ijoollee Oromoo, ilmaan Oromoo jedhamee irraa baafame. Nama tokko nama ta'uu hubanneerra. Warri Amaara jedhames, Amaarri irraa bahe nama tokko, maqaa namaati. Warri Tigree jedhames maqaa namaati. Nama jarri kun jechuudha. Namicha Oromoo jedhamuun dura wanni Oromoo jedhamu hin jiru jechuudha. Isin galee achirraa jalqabe. Ilmaan Oromoo jennaan isumarraa jalqabe. Nabi Ibraahimiin dura, Nabi Yaaquubiin dura ummanni Bani Israa'el jedhamu hin jiru jechuudha. Amma namni kana wallaalee Bani Aadamii kaasee Oromoonis jira yoo jenne, Aadamumarraa kaasee Gi'iziinis jira yoo jenne, Aadamirraa kaasee Arabni jira yoo jenne, dubbiin tapha ta'a jechuudha. Hundinuu hin jiru. Gaafa Aadam isuma, sanyiin biraan jiru, nama tokko jira. Saba kamiin kenninaaf Aadamiin? Waan hin beekne jechuudha. Amma haala kana keessatti, haala kanaan akka inni uumame eega hubattanii, Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ. Yeroo gaafni yawmal qiyaamaan gahee gaafni afuufamu, wanni firummaa sabaan wallakkaa maatii wanni jedhamu hundinuu hin jiru, hin badaa jedha. Amma maaltu bakka bu'a? Namni hojiin khayriinsaa caalee fi gara jannataa deema. Hojiin sharriinsaa immoo kan caalee miizaanni jaraa gadi xiqqaate jahannama deemaa jedha Rabbi. Kana jechuun maal inni? Wanni saba jedhamaaru, wanni sanyii jedhamaaru hundinuu addunyaa irratti waan argame addunyaa irratti gannee bira dabarfarree akhiraa kan deemnu malee akhiraa wanni achi fufu hin jiru. Yawmal qiyaamaa mee warri Oromoo taatan gara kanaan dhaabbadhaa. Warri Araba taatan gara kanaan dhaabbadhaa jira? Hin jiru. Hundinuu akka nama tokkootti addunyaa irratti purpose wal hubachuudhaaf, management purposeiidhaan waan Rabbiin lafarratti uume malee waan achi dhaqee akhiraadhaan argamu miti.